Achi siqi yalla hojjedhu shi. Okay. Akkana qabatanii mi? Oh. Ee akkasi qabataa seera. Lama, sadi, afur, shan, torba, saddeet, sagal. Jawwaalli homaa dhaabatuu dide kirbeetu. Jawwaala dhaabatuu dide haadha faate. Osoo hin bu'in laakkayaa. Wanta garaa natti godhe wallah. Osoo gadi hin bu'in laakkayaa jedhan. Hin soban jecha aduwwiiti sun jecha aduwwiiti walla jecha baara gaaratti. Jecha aduwwiiti. 10. 11. Maal ta'e? Ate kudhanii walii galle maal taate ati? Wallah 20 20. 20 maalan? Maraataadha. Wallah 20. Laanga An 25 jedhama 10. baay'ee 20 hojjedhu shi 20 hojjedhu bakka. Yaa aboo rabbi kee sodaadhu kudhaniin jedhee ka'e ani 10. 10 jedhee ka'e. Abboo Abu Mu'aaz iyyuu dheengadda meeqa hojjetee mee hojjedhu surree tana sirra dhaye malee wallahi bareeda hojjetaarta. Surreen dhahee dhahee miti surreen dhahee dhahee miti ka surree sin galchu. Kudhanii walii galle kalaas. Wallahi 20 rabbi wallahi. Oh hojjedha kaadan 30 jedhee 25 isin jennaan shi 20 kan shi 20 ittee lafaan kaane 20 wallahi 20 hojjedhu shi. Laa 10 10 10,000 nama leencaan namoota seeta. Taphadhu taphadhu Shi 15 taphadhu. hojjedhu shi 15 hojjedhu shi bakka shan irraa si hir'isu. Ayyee shan duraa hojjedhee miiree 10 duraa hojjedhe shan itti dabala. Maal gansuu qataa inni. Ati sila maa as laalta jallisteen teettu. Shan. Kalaas. Kalaas olala. Kalaas. Intaloon ga'u koo intaloon ga'u. Hayawaana wallaahi. Anka jedhu takka jettee kaatee gisee ol deemtu lama jettaa bar. Kalaas 15 ati sirrii dalage kaa. Yalla okay. Taphadhu amma lafaa kaanee taphanna. Kaa lafa. Kunoo maaf kee kaasuma teenyee taasufna. Diyaaloogii jaalalaa. Hayyee. Ani nama jaalala isheetiin miidhameen Isin dhageeffannaa yaa. Okay, an nama loluun ta'a. Wayyu. ta'e ishi. Kanan sin jedhu. Kan ati naan jettu. Miidhamuu koo sitti agarsiisuuf iji koo ba'uu qabaa dirqama. Gizee hunda waanuma akkanaa irra deddeebita. Okay. Ka biraa hoo fixattee? Rakkoon dhala namaa maal sitti fakkaata seeti? Namni yeruma ijji isaa boo'u waan miidhame isinitti fakkaata. Namni sirriitti miidhame ijaan otoo hin ta'in lapheedhaan bo'a. Maaf siin galu siif? Gizee hunda waan akka takka haasofta. Mee akka mucaa kiyyaa jedhamu san akka isaa ta'e mee gizee gis takkallee jaalala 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 harka duwwaa jaalalaa jira. Fixadhu baa sumaan dhaggeeffadha akka reediyootti. Warqii harkarra jiru beektaa? Kanan sitti ta'e baay'ee. Namni nama tokko waan namni sun waan siif dhiisi baqa dhiisi baqa fixee kaa itti bullamoo qashti muudii keessa galte dhugaa seete maal Garee kubbaa taa'etu biyya keessa galchuuf yaalaa. Yeroo ajaa'ibaati. Malkaa. Amma kuni diraamaa moo Malkaa walii kaayyoo jedhamu. Abdi ati qeebaltee jirta? Yoo haalli mijate. Tana laal taarika yaadachiifnaan gurbaan duraan mirqaana qabu qaqannaa see gartee mi? Miira keessa jira yaa waan duraa yaadataa jira bar. Waan duraa yaadachaa jira. Waan duraa yaadataa jira. Dhugaa qabda maa miti. Yoo haalli Yoo wal mijate jaalatu. jechuun yoo haalli mijate jechuun isaa yoo akkaataan itti achi dhaqu argadhe jechuu isaati. Akkana jette Oromoon lafa taanii samii irratti muka mana ijaaranii jaan sii galee yoo ni fi haalli mijate jechuun akkaataan itti achi dhaqu yoon argadhe jechuu isaati. Hamza ati akkas jechuu dhiistee Rabbii si gargaara Rabbii gaditti abbaa abdii si gargaara jechuu qabda turte sii galee. Abdul Karim waan jiru abbaan abdii dhugumatti afaan Amaaraan beekne moo siin jira. Abbaa abdii. Sii galee Hamza siin waan kana kaase waan xiqqarra murteessi waan hawaasni ragaa si bu'u. Siin gargaara jette viidiyoon isa waraabamtee jirti argeen jiraani. Laal Nasraa teenya. Ani ilmaaniin qaba abbaa ilmaaniiti jiruu jiraachuun fadha. Naaf yaada abdii wal afaan nuun fidin. Haadha abdii anaaf fida taphasaa. Faayisaa bayaati. Duraan wayi sitti Haati himan. abdii an abbaa abdiin baanu. Haati abdii yoon abbaa abdii Jarman fide hoggaa dura Jarman dhufte atii miti nan dhufti. Haa dhuftu kaa. Nu gayaa. Sanii maa rakkatta? Ati nama shari'aa himuu mii nama dhiirtuu akka irraa gaa furii fuudhuu qabdi jedhuu miti maa akkana jettaati? Maali akkana jechuun maal jechuu? Ati isa maaliin himuu jirta? Abbaa abdii gaa rabbii xiiba si dibe an keessan jiru kunoo ka abbaa abdii haadha abdii qaba haati abdii nama galaafattee jennuun diddee micoon. Yoo jaalalti beekta waan nama hin goone hin qabdu namni jaalalaan dhugumaan qabame waan kana yoo ati itti himte sirraan fudhatu dhugaayyuu itti hin fakkaatu. Yoo jaalalti dhugaa onnee isii keessa seefamte waan hinaaffaa jedhan san bira hin jirtu siin. Amma namni gariin hinaaffaa jedha, namni gariin namni gariin maanarra fuuta jedha. Waan kana amma onnee isii keessatti seefamtee hin jirtu. Isiin anumaaf isii walitti dhufuudha kaayoon isii guddaa kan argu jira. Hamzaan beektaa abbaa abdii eega mana murtii daalachaa dhiise kana akkanuma dubbii qabbanootu sana kan nama seenne kan nama sodaachifne namatti haasa'u eegale siin gale. So Hamzaa keenya dhiisi filima akkasirraa ilma adeeroodha. Yoo dandeesse nu gargaaru yoo dadhabde waa'ee godhu. Takkitti. Nasraan yeroo jalqabaatiif namni siin jaalatte anuma moo nama biraatiin haa gaafadhu. Namni siin na dura jaalatte jira. Yoo jiraate immoo Nasra. Qoy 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 yoo Nasra. jaalatte dhiisuufi. Dhaab. Ogi takka jeneraal ol baasa. Nasra. Anaa dura qabu jeneraal ol baasa jeneraal. Dhaab dhaab obbo takka akkasuma dhaab walii. Haqa dubbadhu haqni gar. በዚህ ቦታ ሀቅ ነገር እሺ Haqqi ተናገር. Haqqi ተናገር. እሺ ተናገር። ሀቅ ነገር ሀቅ ነገር Okay. እሺ nin waaqanii ni maali bar ani maattu haqarraa na damtee abbaa abdii dura dhiirtee ati jaalatte ni jirti. Gaafaan baradhu mana barumsaatti. Allahu akbar. Abdul gargaarsi uummata keenya oogita kana obsa. Gargaarsi uummata keenya kan cinaaksan kan lolarra jiru kan beelaa fi lolli irratti wal geessaniif gargaarsa guuruu jira dhiyeenya dubbatamee ture waamichi hoggaa godhamu dhageessanii jirtan na fakkaata. Gargaarsi sani yoonii fi bal'ina akka keessi himamu feete ustaazonni faansiif himanii sani gargaarsi. Qaceellotti ibsinaaf. Qaceellotti ibsinaaf. Haya gurbaan ati jaalatte san Dhaggeeffadhu. gurbaan ati jaalatte san Na istiin amma si jaalata moo sin jaalatu? Na fixachiisi. Eessa jira gaafadhu jaalatamoo hin jaalatu. Eessa jira waliin jira eessa dhiifte. Sanma Hono tanaan jedhame wayaan cabe haya. Allahu akbar haya. Eessa jiran? Maal hojjetee Eessa jiran? Eeruma barbaadde eeruma feeti eeruma feeti jedhee baala kaa'e eeruma feete eessatti heerumuudhaaf hin jiranu diraamaadhaaf maali jettiin ilaala. Eshi abbaa Eessa abdii ni jiran eeyyamti abbaa haati abdii? abdii. Qoy ustaaz na gaafatan ni eeyyamti. Himiif abbaa abdii. Jarri narraa fagoo hin jiru. Haya. Horiyyuu qabee isa dhaqqabsiisuu danda'a. Kunoo jara na dhagaa jirtan nama 755 jira. Abbaa abdii haati abdii ni bareeddi moo hin bareeddu? Isiin diimtu Taak. kaarruu qabdi. Allahu Akbar laamu. Ammallee dheertu. Allahu Akbar sadii way bada'aayi. Funnaan isii kunneen xiqqishoon dheerata. Haya. Mataa hidhattee? Dhadhaallee guddaa qaba. Dhadhaa gama duubaa Wayyo wayyo. Haya. Isiin Mee akkamii mee taate? isuma tanarraa xiqqoo nuu hime haadha abdii tanarraa akka isiin fakkaattu irraa nu odeessi. Miilli isiileen kophee durii 36 keeyyatti. Haya. Irra caalaa kofoo keeyyatti yeroo hedduu sanirra wal loluu turre. Haa. Daftee daftee dallanti gizee gizee. Hinaaffaa guddaa qabdan mallee akka malee. Waan hin dhagee jira abbaa abdii waan hin dhagee jira waan isin guyyaa irraa boodaatti adda deemtan. Sababaa ati intala mucaa isii tokko kabade si gaafachuu jirtuuf intala sana ajjeefte jedhanii dhugaadha. Amma maal asaa jirta duuba uummata duratti uummanni nu dhagaatu. Waan ati Lakki kana na himte. ati intalti dhufteeti abbaa abdii ilmoo tiyya takka akka mana bade jedhanii gartee jettee isii si gaafachaa jirtu haati abdii fiidee dhuftee dhagaa si gadhiifte jedhan. Dhugaami dubbiin sani fi. Yoo ta'u kuttee tu kuttee amma sun ilmoo kuttee jirti. Haa. Irraa. Sun carraasiiti. Ee Maal bada. goona ree? Wanni mara waan rabbi katabe. Ee fi dubbiin san dhugumaami. Ee dhugaarraa dhugaa ta'uu sitti jiraam. Kanaan baana addee tiyya kotte karaa akiraa na quba qabaadhu. Haya. Wanni Problem banamti. kotte bar nasraan teenya waan jirtu namni waa itti dhaammachuuf feetan itti dhaammadhaa fi bakka hamtuu seente. Ani nin jira. Nin jira. Wanta kan sodaatinaa. Wallahi ani nin jira. Ammaaf ni jirta tama fuulduraattis yaadaa jirra malee bar. Humaan Bara gaafa rakkatinaan itti walii gallee jirra. Hamzaa yoo dhugatti wanni ati dhugaa taate ijoollee inni qabu dhiisi. Jaartii inni qabu dhiisi. Abbaan abdii na bira dhufuu fadhaa. Akkana bira dhufuun fadhaa. Nu gargaari. Tole egaa ani isiniin gargaaraa immoo gaafa achi ijaa fi funyaan sirraa haqamanan keessan jiru. Wanti akka hin ta'u. Kan osuma barachuu jirruutumaa osoo wal lolle akkanuma wal dhabnee addaa hafne. Sababa maatiitti addaa hafne maatii hin ta'u gurbaan kun dirriyeedha jaanii naa lolanii. Okay, yeroo takka jeneraal naa ol galchaa ustaaza mana cufsiseetiin fide. Sababa maatiitiin addaa hafne. Mubeen as hin jiru ko Aliyyi mubeen as hin jiru. Qoy haga mubbeen dhufu akkasuma nu taa'anii. Ayyo. Haaya sababa maatiitiin abbaa haftan. Waggaa meeqa waliin turtanis isa? Oh. Waliin hin turre, waliin ni baranna, wajjin baranna, ni baranna, manuma barumsaa tola gara malee wanti wajjin turre hin jirtu. Garuu wal jaalannee turre, faamiliin waliin jaalatan, mucaa san hin jaalanne, waan warri keenya jibban illee firaan dhiiseera. Dhiifama ustaaz mukaalamaan naa dhufee ka'e. Ayyee. Mukaalamaan naa dhufee ka'e. Nasraa wanna akkasii sirraan eegama. Kunoo Abbaa aqli dhufe. Abdii Abbaa Abdiiniif Nasraan gonkumaa wal fuuchuu hin danda'an. Bor waan rakkannuuf kan jedhedha. Yeroon akkana jedhu Nasraa ati isarra xiqqaadha yookiin akkasitu hin taane abbaa Abdii waadaa galeera jedhanii haadha Abdiiti. Kijiba, Amma kijiba, kuni kijiba. Sibiila ciniinee kunooti sibiila ciniinee ani gaa wanni akka jibsiisu hin jiru Nasraa. Kijiban jeenatti sila ni meeman shamarreen eeruma feete maatii guutuu kijibsiifti yoo barbaadde lakkii ibboo namatti cubbuurra kaa'e akkasii miti ababba anatu beekaanii waliin baranne waliin duune kaane faa jetti yoo barbaadde isa kana natti dhiiste nan beeka. Kanaaf Kana inni murtii sibiila ciniinee daaraa afuufee hanqaaquu cabsee yoon sirratti fuudhe akka hanqaaquu kana naa cabsu akka daaraa kana maal naa godhe akka katee sibiila ciniineeraa jechuun naa dawwalee. Maaltu si Kana jennaan dawwale? Nasraa koo. Eenyu si dawwale mubee? Eenyu si dawwale? Nama isa beeku. Abbaa Abdii nan dogoggore. Dhugaadha abbaa Abdii. Sagalee ol Hello. kaasi. Sagalee itti ol kaasi. Hin dhagaan jirtu garuu abbaa Abdii naa sobsisu. Sagalee itti ol kaasi. Gaafannoo abbaa Abdii. Sagalee ol kaasi. Ishi, Abbaa Abdii sagalee ol kaasee dhamaara. Sibeettiin asirraan. Sagalee ol kaasi nu dhageessi. Sagalee ol kaasi. Akka nu dhageenyu Ayyee. sagalee. Abbaa Abdii narratti dhiisuu jirtaami waan narratti dhiibuu jiran. Abbaa Abdii koo. Hojii Abbaa Abdii. tatteetii meerra waan ati irratti hojjettee meerra. Maal sirratti hojjette? Jarri milkooyte egaa. Mubee kiyya jeneraalii fi Sheekh Roobee ol galchi jeneraalii fi Sheekh Roobee duraan gabbu'aa. Jeneraal naa galchi dura dafi. Jeneraal Ayyee laa laa maa inni beektaa Aliyyi kiyya bor waan nama walitti buusu bori waa'een abbaa abdiitii fi waa'een nasraa abbaa abdiif nasraa biratti hin dhumu bari. Namaaf nama walitti buusaa gandaaf ganda walitti buusaa waa hedduu fiduuf deema hadha yoo irraa dubbannee hin kunne bori dubbii biraatti ce'aa amma qeerroo koo gadi bu'iiti sheekaa roobee galcheetanii. Kanatti miira keessa na galchu natti naasaayina. Yoo jaartii sadii qabaate afreessaa nanaa. Yoo ilmaan 10 qabaate ilmaan shananaa dhalaaf 15 qabaachuu qabaa. Abbaa Abdii sababni Bor dhibee akkanan maqaa jenne. isinii himaa. Bor akkanan jettu giiftii koo bor akkanan jettu gaafa rakkoo jala geesse Lakkistanii nan hiitanu nan caccabsiitanu ustaaz Hamza isinillee Jarmaniin jirtu dhuftee nan caccabsitu nan hiitu obboleettii keeti gaafas si didu jechuuf deemta baru. No. Sanii miti. No. Mubaarak. Mubaarak waan takka tanaa galee jira. Yoo haati abdii dhuftee abbaan abdii gaa haadha abdii tana fe'ee Nasraa duratti yaa bareedduu tiyya jee dhungate gaafa san isiin duute moo hin duune? Hin du'u. Miira keessa gal. Kana dhungata maaliif hin du'u afaan irraa murame? Haya abbaa abdii maatiif finaa gootu abdii eessa jira haati abdii eessa jirti? Abbaa Abdii wanni ba'eef gaafa baaliyaa kee wajjin diraamaa dalaguu akka jaarsaa akka nama guddaa maxxanee abbaa Abdiitti baasan Naayiroobitti. Mee ati us haadha abdii tana ni nyaate moo? Ati booda hoo si nyaate eessa si kee yoo dhabde? Ilaala afaan qabate badee keela. Nasra dhiis nurraa. Hai Adubbatu. gaafadha. Muutiin godhaa Dhugaadha. gaafadha. Gaafadhu. Haadha abdii eessa keessa abdii eessa jira abbaa abdii?